akkam jirtu yaa lammii koo silas nagaa maaltu jiraami halkanii guyyaa dhiina akka goraa ollaa adaamii osoo jirra ofii jennu dhabataanee dhumneerra jiruu maalii jirra jiruu namaa gadii barumaan baratti nuti kan gaddaati dukkanni ni darbaa ni bari'a jennee gariin qaama dhabee gariin lubbuu kennee wanti du'aa turreef akkana ta'uufi miidhaa akka diinaa walirraan ga'uufi warri waliin morku nagaan jiraata tokko nagaa dhabee ati nagaa baata siyaasaan keessan kun mee maal haa dhaluufi kamiin dhabamsiisee kamiin haa galuufi anasoo akkasi lafattu naan mare warra hojii maqse dura isaan bare yoo farsoo gaafatte dhama sitti hiixatu dhugaaf yoo dubbatte si cabsuuf hiixatu anuu nan wallaale dubbii jara kana garuu mammadaalee qorxiin koo barana akka baannee ol guurretti jara safuun beeyne guurree gadi yaasuu qabna tokkummaan wal taane dhaamsan qabaanii akka dhageessan bar isinin baana isin bitamtoonni ammas baledduudha warri akka keessanii maqaa ummataatiin kan achi dhayxanii oromoof jettanii kan bakka buutanii rakkoo saba keenyaa meetiree furtanii dhumaatii oromoo ijumaan gartanii diinni isin biraa nutti roorisanii qabeenya oromoo har'a saamsistanii biyya isaa keessatti mirga isaa cabsanii dhiiga dhangala'u ijaan kan gartanii akkamitti obse garammaan keessanii samaalumaa fustan garaa jabaattanii hedduu nama dhiba dalagaan teessanii nama shakkisiisa dhiigummaan keessanii dhiigni oromoodhaa waliif hadooda inni akkamitti ustan afaan qabattanii aangoo amma walii qaqayyartanii appilikeeshinii taane maali akki kun kan haqa dubbatu kinoo hin hiitanii dhiigaan faalameera silaas harki keessanii eegaa isin haa baastu gooftonni keessanii ummata oromootiin ganaa wal dhabdanii maaf boossanaan hin jedhina dhugaa barbaadan harqa qulqulluu soorattuyyuu galgalli saree raqaa oolee bubbultuyyuu hin hafu murtiin haqaa baay shaggaa baadiyyaa